Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtan maratti sanaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa. Kun qophii keessummaa Mo'aati. Qophiin keessummaa Mo'aa dilbata galgala yeroo mara sa'a lamaa ga sa'a sadii isin bira dhaqqabaa irra deebiisaa immoo kibxata galgala sa'a afurii ga shanii argachuu dandeessu. Kanneen biyya ambaa jirtanii fi karaa saatalaayitii isin bira darbe immoo karaa fuula miidiyaalee hawaasaa keenya hundumaa akka nu daawwattaniin jedha. Akkuma yeroo kaaniyyuu egaa daawwattootni keenya biyya keessaaf biyya alaa jirtan. Dubdeebii nu jajjabeessu nu laataa jirtu keessummoonni nuti dhiyeessinu muuxannoo mudannoo isaan kaasan irraa waa guddaa akka barattan nutti maati jirtu. Nutis ittumaa keessummoota jajjaboo barbaannee isinii dhiyeessaati jirra. Gaarras keessummaa tokko nuuf biraati qabadhee jira. Keessummaan koo baankii hojii gamtaa Oromiyaatti daayirektara karoora waliigalaa fi hordoffii raawwii istiraateejiidha. Isaan waliitiin bu'aa ba'ii jireenyaa kan hojii waa hunda waliin dubbataa turtii taasisnaa gamoo gommaa kaameraatiin Naatnaa'el Boonjaa fi seenaa lammiin waliin jiru qopheessaan qophichaan Efreem Malkaamuuti. Hagaduma qophii keenyaatti nu waliin akka taatan affeerraa koo kan kabajaati. Egaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu gara TV Mo'aas gara qophii keessummaa Mo'aas. Baga gaan nu eegdanii galatooma. Ulfaadhaa haalaan isin beeksiseera jedheen abdadha. Eeyyee. Mi'a haa ta'uu sirriitti immoo kana caala akkasii hin barruu fi obbo Ballaxe Beekaa ijoollummaa isaanii kaasanii nama akkamii turan laatamee of duuba deebi'aatii nu yaadachiisa. Egaa galatoomi. Ani egaa akkuma naa dubbatte maqaan koo Ballaxe Beekaa Hirphaa jedhama. Egaa waa'ee bara ijoollummaa kana egaa xiqqoo umuriinis deemee jira. Baay'ee illee yaadachuu baadhe. Ani kanan dhaladhe Wallagga Bahaa. Amma warra Guduruu Wallaggaa aanaa Guduruu kan jedhamu achitti dhaladhe. Bara 1962 gara dhumaatti jalqaba 1963 dhaladhe. Egaa akkuma ilma ijoollee baadiyyaa tokkotti yaa'u bara sanatti waan baay'een hin jiru akka bara kanaa miti. Dhalanneemaa carraa barnoota argachuuf akka salphaan turre. Garuu akka tasaa ta'ee carraa gaarii ta'ee yeroon ani umuriin koo barnootaaf ga'utti manni barumsaa mootummaa ganda mandaraanii dhaladhe sanatti dhufee dhaabbate. Bara 1969 akkas keessatti. Egaa sana yeroo sanaa kaasate egaa mana barumsaa akkuma umurii 6 wayitti jalqabee mana barnootaan gale. Isaan dura daa'imaa ijoolleedhaa waamti adda jettuun jiru. Taphachuudhaa waan adda addaa waan hojii gurguddaa illee hojjechuu baanne garumaa dirreetti ba'anii taphachuu hoolota kana bira taphachuu maal maal kana ijoollee wajjin nama mana barumsaa joyin goonutti jechuudha. Egaa isaa booda egaa mana barumsaa joyin godhe. Erga mana barumsaa joyin godhe garuu egaa yeroo hin arganne yerooma waan addaa jireenyumaa injoyii godhanii dabarsanii hin arganne garuu barnootatti fufee jechuudha. Egaa haa ta'uu hin kaasnaa bu'aa ba'ii barnootaa kan hojii sirriitti kaasnaa. Waan isin amma nu yaadachiistan yoon hin dogoggorre ta'ee waan waggaa 47 duraadha. 69 jechuun akka biyya kanaatti taanaa. Amma gara kun ergan ani 54 fixaan jira jechuudha umuriidhaan. Gara 55. Hin fakkaattan hin garuu. Umurii koo fi fiizikaalii walitti yoo fiduu hin danda'ani. Yaadamu waaqayyoo umurii guddaan isinii kenne namatti tola. Mee bu'aa ba'iin addunyaa barnootaa yeroo sanaa nana mana akka irraa kana miti teekinooloojiinsaa dandeettiin barsiisotaa baay'inni barsiisotaa waan hedduu jira manni barnootaa mijataa ta'uu dhiisuu mala. Warra irra jirruuf muuxannoo nuu ta'a waan ta'eef deemsisiin sadarkaa tokkoffaa lammaffaa dhaabbilee barnootaa olaanoo dabarsitan illee mee maal fakkaata muuxannoo keessan sanas nuuf qooda. Dhugaadha. Bara sana barnoonni hin babal'anne chaalenjii guddaatu ture. Manni barnootaa iddoo muraasa jiru akkuma dura kaasuu yaalitti
iddoon aladhe sanatti manni barumsaa hin turre. Mana barumsaa warra kunoo kan akka qeesiifaa maalfaa kan aadaa kanafaa ture malee manni barnootaa kan ammayyaa kun hin turre. Garuu akka carraa ta'ee yeroo inni barnootaaf ga'utti manni barumsaa haaraa achuma mandarumaan aladhe sanatti dhaabbate. Egaa battalumatti mana barumsaa gallee mana barumsaa yeroo sanaa chaalenjii baay'eetu jira. Inni tokkoffaa maatiin waa'ee barnootaa hubannaa hin qaban. Barnoota ijoollee barsiisuudhaaf hubannoo isaan qabanii baay'ee muraasa. Ofiis baranne waan ta'eef faayidaa barnootaa ijoolleen baratanii eessa ga'uu, barachuuf maaltu barbaachisaa, ga'een maatii maalii, akkasumas ga'een ijoollee maalii kan jedhu baay'ee babal'anne jiru ture. Garuu maaltu jira yeroo sana ijoolleen abaluu baratanii yookaan immoo ijoolleen immoo abaluufaa baratan kan jedhuutiin ho'ina miiraatiin yookaan immoo ani barachuun qaba abaluufaa erga ijoollee galchanii erga barsiisanii ijoolleen koos akkam eenyu gadii kan jedhuutiin. Warri barannus abaluu galee ani maaliif hin galu jechuudha malee kaayyoon barnootaa nuu galee yookaan achi maatii keenyaaf galee kan jalqabne miti. Garuu baay'ee kan namatti tolu bara sana xiiqiitu jira. Barachuuf fedhii ijoollee kaayyoo dhuma isaa fageessanii beekuun jiraan illee barachuuf akkasumas immoo barsiisotaaf abboomamuu fedhii barumsaa guddaa qabaachuu waan barsiisaan jedhee hojii manaas haa ta'u waan adda addaa abboomamuu maal maaliitu baay'ee sirna yookaan achi naamusa eegu guddaatu ture. Kanaafu ijoolleenis wal dorgomuu maal maal kan akka waan guddaatti waan ilaalamuuf mana barumsaa kutaa tokko amma jaatti baay'ee rakkoo hin quunnamne achumas waan ta'eef. Gaarii immoo ta'ee bara sana barumsaan yoo cimaa taate dabal promooshin kan jedhamu jira. Yookaan waggaa tokko keessatti kutaa lamafaa barachuu jechuudha. Waan akkasiifa waan tureef dabal promooshii kana kutaa tokko amma jaatti si'a lamaan tokko fa'aa argadheen jira. Sanaaf waa chaalenjiin yeroo sana hin turre. Isaa booda garuu chaalenjiin guddaan kan ture. Egaa achitti maaltu jira maatiin akka hojjettus hin barbaada akka barattus hin barbaada chaalenjii jirutu kana hojjechaa barachuu qabda. Kanarraan kan hafe yeroo sii kennanii qo'achuu maal maal hin jiru garuu ofuma keedha maatii hojjechaas barnootas barachaa deemta. Isaa booda garuu barnoota kutaa torbaa amma saddeetitti magaalaa aanaa kiloomeetirii 42 maal waan ta'eef achi muuf gochuu achi deemuu barbaachisaa ta'e. So isaaf deemuuf immoo tiraanspoorteeshiniin baay'ee hin jiru. Yeroo tokko tokko miillaan hin deemta. Achi teessees hin baratta. Yeroo achi teessee barattu waan nyaatamu kana ofii hojjetachuu qabda. Maatiirraa fagaattee beektu yookaan bilbilli hin jiru, kominikeeshiniin hin jiru. Maatii hojii wal arguuf immoo keessumaa daa'imummaatti hin hawwata. Maatiinis immoo isaanirraa akka fagaattu hin barbaaddu. Chaalenjiiwwan kan kun yeroo sanaa kaasee jira jechuudha. Egaa haa ta'utti deebina kaan isaaniittis tariitii obbo Ballaxa Waaqbeekaa Hararraa daayireektaraa karoora waliigalaa hordoffii raawwii kan istiraateejii ta'uudhaan baankii hojii gamtaa Oromiyaatti hojjetaa jirtu bakka guddaadha. Isa dura garuu osoo asiin gahinii addunyaawwan hojii akkam akkamii dabarsitanii muuxannoo kam keessa hulluuqxaniidha as ga'uu kan dandeessan? Addunyaa hojii egaa akkuma sila kaase barnoota sadarkaa adda addaa erga xumure. Haayiskuulis akkuma sila kaase dabal promooshin haayiskuulitti sargadheen jira. Sagaliirraa 11tti fa'aa darbu. Yeroo yuunivarsiitii galee xiqqoo waggaa 16 tureen umuriin koo. Naa yuunivarsiitii keessatti chaalenjii guddaatu ture. Isa ce'een gara addunyaa hojiitti dhufuudhaaf. Addunyaa hojii kana bara sanatti hojii jechuun waan hundumaatti yaadama. Barnoota xumurtee hojii jalqabuun
jireenya ofii of dandeessee hojii jalqabu jechuun akka malee tilmaama guddaa kan itti kennamu ture. Yeroo sanatti waa'ee waaqayyoos hin beeknu, jireenya hafuuraas hin jiru, addunyaa keenya sirumaa goonee akkas ta'e yaadaa ture. Kanarraan kan ka'e akka malee ekspeektu gochuun jiraame yeroo hojii jalqabee joota muraasa hojjedhee ta'e hojii jechuun kanumaayi kan jedhu gaaffiin yaada sammuu keessa na dhufe jechuun kanan eegee fi kanan jiraachuu jalqabe sun wal simuu dide. Innaa gaaffii guddaa jireenya koo keessatti uume gammadaan turre dhugaa dubbachuuf. Hojii kanan jalqabe ministeera bunaaf shee jedhama bara dargii jechuudha bara 1983. Bunaaf shee naannoo bunaatti Wallagga lixaatan jalqabe. Yuunivarsiitii yoo baane egaa bara sana digirii tokkoffaa barachuun maal xiqqoo hin baballanne. Maanaa tokkorraa nama tokkoffaa. Yaa baay'een turre. Kanaaf ati barnoota yuunivarsiitii xumurtee hojiitti bobba'uun waa'uma akka jireenya addaatti yaadaa turre. Kanarraan kan ka'e gaaffiin otoo rakkoon alaa natti hin dhufiin gaaffiin keessa koo keessumaa natti ka'e jechuudha. Innaa gaaffiin maalii jireenya kan jiru yeroo sana egaa maatiin hin jiru jechuun maatiis hin horanne ofii rakkoo mallaqaan jiru jireenyis rakkoon hin jiru jireenyi hawaasaa hariiroo hawaasaa rakkoon hin jiru waa tokko rakkoon hin jiru garuu gammadaan turreen gaaffii guddaa maaliigaa jireenyi kanaa kan jiru chaalenjiin keessumaa natti ka'e jechuudha. Kanarraan kan ka'e chaalenjiin jireenya addunyaa hojii na jalqabe jechuudha. Kan biraa immoo bara 1983 gara dhumaa jijjiirama mootummaa ture waan ta'eef haalli alaas wanni tokko tokko jeequmsis maalis ka'ee yeroo sana mormoonni waggaa almoost 21 xumuraan jira. Ho'inni dargaggummaas jira. Waa'ee siyaasaa infaakt baay'een beeknu garuu gaaffiin keessaa fi jireenyi alaa wal makee xiqqoo tasgabbaa ta'uu hin dandeenye. Kanarraan kan ka'e gaaffii kana maal jireenyi kun maali? Kanumaaf jiraatu taanaan maaliifan jiraadha kan jedhu gaaffiin keessa koo garuu malee natti baay'achuutti ka'e jechuudha. Kunoo akkuma gaaffilee shan ilmi namaa gaafatu. Ilmi namaa hundumaa kan gaafatamu yookaan achi gaafatu kan jedhamu eessan dhufee maaliifan dhufee amma maan jiraadhaa eessan deemaa kan jedhamu the 5WH questions kan jedhamu sana jechuudha. Kanarraan kan ka'e of gaafachuutti hin ka'e jireenyi akkuma sila kaase satisfaction kan jedhamu sana argachuu hin dandeenye bara sana egaa barnoota yuunivarsiitii keessatti yeroo turre sababa adda addaa akkaadaamishiyaaniin ture malee jireenya namummaa kaaniin hin bilchaanne ture. Fakkeenyaaf jireenya xilsammuudhaan, jireenya miira keessaatiin emotionally kan jedhamu kana. Hariiroo akkamitti jiraatu kan jedhu waan akka hin beeknu. Waa'ee akkaadaamiksiin kanarraan kan ka'e waa'een jireenyaa hiikaan harkaa dhabe. Kanarraan kan ka'e waa'ee maaliif egaa kan jiraachuun kun maaliif kan jedhu gaaffii guddaa keessan galee jechuudha. Araada adda addaa keessas jimaa kana qaamuu dhuguun hin jira yeroo sana. So kana keessa otoo hin jiruuti egaa gaaf tokko macaafa qola hin qabne namni hiriyyaan keenya tokko kan dhiisee kaayee deemee argee macaafa sana yoo hin banu macaafa qulqulluudha. Macaafa fakkeenyaa macaafa lallabaati gaafa hin banu macaafa lallabaati. Akkuma beektu macaafni sun immoo waan hundumtuu aduu gaditti waan hundumtuu waa'ee hin baasu kan jedhu. Jireenyaani yaadaa jiruu fi maali jireenya gaaffii jireenyaa waa'ee jiraachuu wajjin wal simu arginaan natti tole fuudhee galeen dubbisuutti ka'e jechuudha. Tumanii jimaa qaamu.
barasan itu. Dubuzu tingkai, acuman wain wak ayo wain jerni lafakan ada kafatonte jerni kamberasa kajurut kau baca nufe. Macam apa dubuzu tingkai ergasi wain jerni barabara wain jerni furanagale, gara-gara kau fatar nufe. Ergasi ti jalkabe tiga jerni hika kabacu kanagale cuma. Challenge ni ga nukudan challenge alaton tain challenge kesan mumma ku kesab bayatu challenge na boleh. Sanab Devi kan tay garu macam apa kulukulu sanar ge dubuse wa injerenya barabar erga nagale thaskab bay jerat cufi ho jecchu malak katay wa inkayu ho jecchu wa inkayu jerat cun nagale cun. Sena jaywan utthimar tu ga namati tola buah bayin suni sanab boda ujin bunafshai wallek gelita boda. Kalau tinggal rakam tu rei malik esa. Sana boleh ga, gara gimbit tenjirame, moga murasa boleh cula. Barakurasa gal tamati, magala gimbi, ojacan tu rei acit segaila rapat deh. Sani boleh gara kurasa gal, barakurasa gal segal tama, gara rumah kasih finfinet tenjirame. Finfinet yeron tenjirame, biro. Bapa lelaki anda uji gamta romiat ini jijirame cuma, perasaan agasa fimfine jijirame. Isabu udah gambar dia uji cutun kay. Erga bara, erga ni guftar gade, jirin hojis ya hojik erga amanat aku kata nama wakayutanan. Iba umma tu kumale aman ummaran uji cuan kabuduf gambar dia suan uji tuf. Wanu jitu kayusa, wanu jitu enju fakoh jitu swambek tuh. Bu abain bayen jira, garu gamadani imaf, yokanachi kayu toko fakoh jitu nergasi nagal. Atau gimbi juru garu, wala gele rakeset, uji bayu jenni rakesuma, wala le uji gamta, wae dinak devi, hawa sumarat, jarani ummat, jiru jirani sa. Rakuk kesat juru jarani jirani foyat fidu kesat kesuma ojat mata kenya nanu bunajarani rat hoji gudda ojenir hoji misalnya tuh ojat dua garap pun jirani macam. Agar baru tu segel tama kesat aku ni banki hoji kem tarumya undi suke kesat teka kode kapdan agera bordi headu kesat juru tu ablenu tiar rabi eknu double teh bordi headu kesat kajarani skuban kaba. Cerang kung kuna kami ti umma malu. Fede sinu jif kabdan utamu, sintu barbadi dekamu, namu tetu sin barbadi dekamu, milkain ni kuna kami nu. Ya, banki uji gam tarumia, kaum sisa senan saku masalah tu kuyadit. Umma ta kofa kofa sa rakwa wasenagri kacun dan dini, walda uji gam tarin ijaramani, rakwa ufia kai kata nak kasmas jiruf jiran sani kafoyefatan. Kanjir ura kankai. Waldale uji gamta sadarka adda darati ijarre uji dal dal adda da uji bisnes adda da tubuh basa ture. Waldale uji gamta bu ura kanjara manjiru. Waldale yunini kanjara manjiru. Ega sadarka sadarka ijarret gababi ya kesaf gababi ya ala kesa kasanggalani. Akasumasimmo omishaf omishtumma gudisuran Gati gaban kenu kaysa gaya sanif to kargatan kanjiru walda uji gamta itu. Kanara ijarat ture ache kaysa ti gaya gudda akka kuma silaka suyadit umma taganaf kuma chun barabach sawan taif. Hojje chunis mo jirenyan ilma nama kaysa sato kuan taif. Aku macafa kulkulutiyu namni ilmu nama hujjatu makapa kesuma jiruf jirinya ummataf kanggu macufi biya kanta hujjatu makapa ofif kofamiti senarang kangkae serimati tatafiran amanu mumara nak kan hujjaturi nagala kanara kane waldale kana gara sadar kadatyo esifnu kesuma yununi to hujigamta Gaba biya kesa biya ala kesa galchu finansi rakote. Irosanati bankon ni dunfa murasa jira bankon ni motumas ni amma toko jiru garu wallale uji gamta finansi kenu barbaden ture.
kanaafu maalif banki hojii gamtaa kan ofii ta'e dhaabnu kan jedhu yaada gaggeessaan keenya obbo Hayilee Gabree jedhamanii maddisiisaniin achi keessaanis tiimii sana keessa waan tureef baankii kana dhaabuu keessatti akka carraa tokkoottis akka ga'ee tokkoottis hirmaadheera jechuudha. Egaa haa ta'u baankiin gamtaa hojii Oromiyaa baankii guddaadha. Hojii bal'aas hojjetaa jirudha uummata kana gidduutti. Maamiltoota hedduus kan qabudha hin beekna. Sanarra kan darbes boordii taatanii dhaabbilee garaa garaa hundeessuu keessatti maqaan dhahuu dandeessu waan gumaachitan? Egaa jaarmiyaa amma dhaabbatanii jiran keessatti jaarmiyaa adda addaa keessatti boordii ta'een, boordii qofatu hin ta'in koree dhaabduu keessatti organizeeshin komitii keessattis hirmaadheen jira. Akkuma sila kaafne baankii hojii gamtaa dhaabuu keessatti warra dhaaban keessa tokko. Inshuraansii Oromiyaa dhaabuu keessatti baankii hojii gamtaa bakka bu'een itti aanaa hojii gaggeessaa hojii cheerman dura taa'aa ta'een dhaabuu keessatti hirmaadheera. Warra dhaabe keessaa adda dureedhaan keessa jira. Jaarmiyaa kan akka elemtuufaa dhaabuu keessatti keessan jira. Kan akka guutuu Oromiyaa kan jedhamu jaarmiyaa adda addaa jechuudha. Jaarmiyaa boordii adda addaa keessatti boordii tola ooltummaa kan akka fannoo diimaa fa'aa keessatti waggaa hedduu tajaajilan jira. Kan ispoortii adda addaa keessattis NGO lokaal ta'an keessatti ammallee boordii iddoo sadan tokko jira. Dhihoo kan ammoo boordii African Holding Group kan keessa jirus keessa jira. Egaa achi keessatti yaada waan akkasii natti tolaan kennaa koos jedhee yaada. Jaarmiyaa keessumaa tarsimummaa of keessaa qabu dhaabanii dhalootaaf darbee dhaloota biraa fayyaduu danda'u. Dhaloota darbu jaaruu fi keessatti ga'ee ofii taphachuu akka kennaa kootti gammachuudhaan jedha. Achi keessatti keessumaa ani kan bu'aa buuseera jedhee yaadu walii galteef tokkummaadhaan yaada tarkaanfataa fiduu fi yaada tarkaanfataa tumsuudhaan fageessanii ilaaluudhaan akka jaarmiyaan tokko dhalootaaf cawuu jedhu keessatti ga'ee taphateera jechuudha. Egaa qubana hin qabaanis kanaafanis hin gaafadhe garuu waan hin kaasuu barbaadu boordii haga kana keessa seenuun hojjechuun hojii idilee keessan itti gaafatamummaa guddaarra jirtu maatiin jira waa hedduutu jira jireenya hawaasummaa jira waan ta'eef itti fayyadama yeroo keessantu gaarii taanaan jedhamu muuxannoon kan dhufudhamo namoonnis dhaabbilee yeroo hundeessan isin barbaadu hedduu nan beeka. Akkasin waan hojjettan ija waan qabuuf akka ta'ellee agarsiistuudha waan haasaarru waan ta'eef milkaa'ina keessan sanaaf sababi maalidha laata? Milkaa'ina kanaaf of kennuun baay'ee murteessaadha. Egaa Waaqayyo si gargaara. Waan gaarii akka hojjennuuf Waaqayyo nama gargaara, ayyaana nama baay'isa. Garuu of kennuun immoo barbaachisaadha. Waa keessa argadhaa tun ta'e maalan gumaacha waa gumaachuun qaba kan jedhu fi ergama wayii kaayyoo waa maaliif lafaa kan irratti surraa maaliif jiraanna kan jedhu kaayyootu nama gaggeessa nama oofa. Kanaaf yeroon akkatti qabatan namni ani yeroo hafaa qaba jedhu hin jiru hundumtuu biizii ofiin jedhaa miti. Garuu yeroo duraa tokko maatiirraa baay'ee yeroo fudhachuudhaan jireenya maatiirratti dhiibbaa sirriin taanee uumuu koo nan beeka. Booda sirreeffadheera garuu. Kanuma ta'ee garuu uummata si barsiise, uummata bal'aa rakkoo keessa jiru, bu'aa baay'ee jireenya baay'ee keessa jiru, akkuma dubbiin Waaqaa jedhuttis immoo ofii kee qofaaf otoo hin ta'in nama kaan gidduu galeessa godhattee akka hojjechuuf jiraachuu qabdu waan abboomuuf gatii kaffaluun sirra jira. Gatii kaffaluudhaan of kennuudhaan hojjennaan yeroon hin dhabamu. Kanarraan kan ka'e kanumatu diraayif na godhe malee waa faayidaas baay'ee boordii amma kan hojjennu keessatti
waar gachuuf almost tolo oltummaati kan hojjan dur kafaltiin isin ture baankiin hojii gamtaa keessatti illee an boordii ta'een waggaa sadii tajaajileera yeroo hojjetaa ta'anii boordii ta'uu hin danda'amu taanaa dura ta'aa ta'een achittis yeroo sanas kafaltii kan jedhamu hin jiru inumaa kan keerraa gumaachita iddoo adda addaatti kanaafuu kaayyootu si oofa kaayyootu si gaggeessa fedhii. Waa gumaachuu uummataaf dhalootaaf waa dabarsuu kan jedhutu mul'ata akkasiitu humna sii ta'a jechuudha. Qabxii baay'ee gaarii ta'e kaasaa jirra ulfaadhaan jedharra deebi'ee tariitii baankii hojii gamtaa Oromiyaa keessatti har'arra waan isin ijoodhaan hojjetaa jirtan maalidha kan jedhu sana egaa daayireektara karoora walii galaa akka ta'e kaasnee jirra maalidha xiyyeeffannoon hojii keessanii sun maal maal irratti xiyyeeffata? Baankii hojii gamtaa keessatti amma akkuma silatu kaafte daayireektara karoora walii galaa fi raawwii istiraateejii hordofuudha. Isa dura sadarkaa adda addaatti manaajara liqiis ta'een akkasumas immoo kan maarkeetingiras hojjedheen jira. Amma asirratti maali jaarmiyaan guddaan akkasii kuni jaarmiyaan abbummaansaa uummataan qabamee jiru. Indaastirii baay'ee jijjiiramni guddaan ta'uu keessatti waa'een istiraateejii baay'ee murteessaadha. Istiraateejiidhaan gaggeeffamuu baannaan istiraateejiin ba'emmoo lafa bu'ee hojiirra ooluu baannaan akkuma jaarmiyaatti jiraachuu hin danda'amu dorgomaa ta'uus hin danda'amu kaayyootti dhaabbate sanaa bakkaan ga'uus hin danda'amu. Jaarmiyaan kun immoo yookaan achi baankiin hojii gamtaa Oromiyaa immoo baankii akkasumatti akkuma baankii daldalaa tokkotti miti kan ilaalamu. Ka'umsi isaa ijaarsi isaa rakkoo hiikuuf kan dhaabbate malee warra qabaniif bu'aa buusuuf kan dhaabbate miti. Jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruudhaaf kaayyoo guddaa qaba ergama guddaa qaba. Ergama sanaaf kan inni jiraatu tokko jiraachuumaafuu tarsiimoodhaan karoora sirriitti haala qabeessa ta'een jechuun bara kana daayinaamiksii guddaatu jira jijjiirama guddaatu jira sana wajjin haala wal simuu danda'uuf inumaa amma karoorri yookaan achi istiraateejiin waggaa lama sadii maal maal otoo hin ta'in waggaattiyyuu si'amee jijjiiramee haala addunyaa haala biyya keessaa haala indaastirii ilaalamee waan hojjetamuu qabuuf sana akkamittiin xiinxallee maaltu jira carraalee maaltu jira rakkoo waan maaltu jira humna maalii qabna akkamittiin jijjiiramnee dorgomaa taanee kaayyoo baankichaa bakkaan ga'uu dandeenya kan jedhu achitti kan inni qiyyaafamu jechuudha. Achitti kan inni qophaa'u asitti qophaa'a. Kanaafuu qaamota baankichaa sadarkaa olii kaasee amma biraanchitti gadi jirutti waliin qindeessuudhaan yaada gadiis fudhachuudhaan tarsiimoo olirraas yaadas fudhachuudhaan sana qindeessuudhaan dookumentii jijjiirame akka namoonni sanaan gaggeeffaman iddootti qopheeffamee raawwitti galamu. Raawwiin immoo maal fakkaata kan jedhuu fi haalli adda addaa jijjiiramni maal fakkaata kan jedhamu iddootti hojjennuudha jechuudha. Kanaafuu jiraachuu baankichaa fi dorgomaa ta'ee kaayyoo itti dhaabbate sana bakkaan ga'uuf istiraateejii fi karoorri baay'ee murteessaa waan ta'eef sanarratti hojjechaa jira. Namatti tola. Egaa milkoofni irra jettu keessumaa qabxii guddaa tokko kaastanii egaa silaan iyyuu tuquuf yaaleera amma beeknutti baankii uummata keessa galee jirudha. Karoora hundeeffameef kaayyoo hundeeffame sana milkeesseera jettanii kaastumoo hanqinoonni jiran jiru laata? Hanqinni hin dhabamu. Garuu milkaa'us koofnes milkaa'iras baankii jechuun nan danda'a. Maalii fi baankiin kun baankii uummataa dhaabbateedha. Uummataan abbummaa uummataatiin kan dhaabbatee hojjechaa jiru. Damee hedduu qaba. Damee gara 800 siquun qaba. Dameeleen kun immoo gara caalu baadiyyaa keessa Finfinnee ala keessa jiru. Dameelee kanarratti tajaajila faayinaansii, tajaajila baankii adda addaa kennaa jira. Uummata keenyatti siqee jechuudha. Kanaaf tajaajila faayinaansii hedduu namoonni akka isaan daldala keessa galan. Baankiin kun yeroo dhaabbatu inni guddaan kaayyoonsaa baadiyyaaf magaalaa walitti hidhuu kan jedhus tokko of keessaa qaba.
ummata keenya gara daldalaatti gara biizinesiitti galchuu kan jedhuuf keessaa qaba. Isa dura rakkoon baay'eetu jira. Afaan ofii haasa'anii akkaataa aadaa ofiitiin itti siqanii baankiin simatee hammatee hojjisiisuu rakkoo ture. Amma garuu afaan ofiitiin afaan Oromootiin Finfinnee keessattis qubeelaatiin barreessanii hojjechuu kan jalqabe baankii kana. Aadaa promoot gochuu keessattis kan jalqabe baankii kana. Fakkeenyaaf afaan gahee guddaa qaba jechuudha. Akkasumas immoo carraa hojii uumu afaan beektuun ummata beektuun keessatti tajaajiluun waan guddaadha. Kanaaf amma hojjetaa gara 2015 olii kan inni qabu baankiin kun. Kallattiidhaan qacaree gara 2008 akkasumas immoo outsourcing kan jennu gara 2007. Kanaaf carraa hojii uumuudhaaf ijoollee amma namoonni ijoolleen dargaggoon namoonni kana keessatti hojjetan maatiin isaaniiyyuu gara 1000 siquu danda'a. Kana hundumaaf carraa hojii uumee carraa inumaayyuu fooyya'aa kan ta'e. Akka waliigalaatti milkaa'inni baankii haala gaarii irra jira. Milkaa'inni jaarmiyaa tokkoos haa ta'u nama tokko kaayyootti dhaabbate kaayyootti dhalate sana jiraachuudha. Saniifuu daandii milkaa'inaa irra jira garuu waan baay'ee immoo irraa eegama jechuudha. Dhalootaatti darbee bu'aa bayii isa quunnamu keessa ce'ee itti fufinsaan ergama sana kaayyootti dhaabbate sana yoo jiraate milkaa'ee jedhama dhalootaatti darbuu qaba. Amma ammaatti haala jiruun daandii milkaa'inaa irra jira jechuun danda'ama. Tolee, galatoomaarra deebi'e jechuun jaalladha. Egaa waa'ee milkaa'inaa yeroo kaasnu namni karoora gaarii qabu akka dhaabbataattis akka dhuunfaatti immoo jireenya isaaf namni istiraateejii bareedaa hin baafata taanaan milkaa akka ta'e sila tuquuf kaastanii jirtu. Hojii ijoosin irratti baankii kana irrattis hojjetaa jirtanidha waan ta'eef mee waa'ee karooraaf waa'ee istiraateejii kana hubannaan akka nu uumamuu fi namni mana dhuunfaa isaattis akka maatiittis hojii dhuunfaa dhaabbataan galma akka ga'uuf. Mee sirriitti waan jedhaa? Egaa akkuma tuqaasite jireenyi dhuunfaas haa ta'u hojii jaarmiyaa keessatti karoora murteessaadha. Karoora jechuun yookaan achi immoo egaa karooriif istiraateejiin garaagarummaa qaba. Istiraateejiin adeemsa hojii keessatti adeemsa jireenyaa keessatti kallattii hordofamuu qabu. Kan duukaa bu'uumamuu qabu irratti murtee kennu jechuudha. Yeroo hundaa carraan waa murteessuun uumama. Waa lama sadii gidduutti. Waa filachuun hin uumama. Jireenyi filannoodhaan guutamteetti. Akkasumas jaarmiyaan adda addaallee haala hojii keessatti waan adda addaa gara fuulduraa jiru hundumaa beekuu hin danda'u. Kanaafuu waan isa baasuu kallattii isa deemsuu danda'u sanarratti filannoo gaggeessee kallattii kanan hordofa jedhee kallattii kaa'achuudha. Achi irraa kaa'uudhaan immoo karoora barbaachisa. Isa filame kallattii filatame sana kallattii hin ta'a wayya jedhame sana bira ga'uudhaaf egaa karoorri maalan hojjedhaa, maalinan hojjedhaa, eenyunan hojjedhaa kan jedhu. Sirriitti karooramuu qaba. Yoo kana ta'uu baate jireenya dhuunfaattis guyyaa guyyaan haa ta'u torban torbaniin ji'a ji'aan wagga waggaan gara kaayyoo jireenya ofiitti deemaa jiru sirriitti jiraachaa jiru kan agarsiisu waa lafa kaayatanii sanammoo raawwachaa yoo deema malee agarsiiftuun hin jiru kan bira. Saniifuu macaafni qulqulluullee keessuma macaafa fakkeenyaa keessatti karoora malee deemuun gowwummaa akka ta'e adeemsa sirrii akka hin taane inumaa kasaaraa yookaan achi miidhaa irra akka nama ga'u dubbata iddoo baay'eetti. Baay'ee deeggaramaadha macaafa qulqulluudhaan karoora malee jiraachuun yookaan akka malee jireenya ofii qisaasuu yeroo ofii qisaasuu qabeenya qisaasuu yookaan immoo akka malee akkasumatti hojii malee yookaan achi bu'aa
utoko male jiraachu antef namni saatu jarmian wan qabu wan sakesajiru wan arkaqabu sana lakkahe beke yero akasi keset hoji kasinu jide yire karorachu dirqama karora male jiraachun gowu marasi jireenya qisasa maras jechu ndandama kanafu banki keset sakasuma karorri inuma amma malta ejira dur karorri wagga wagganin karorfama amma garu karorri wagga ta'u hafejira mali halli ba'e jijjira majira worri adi maljaru an annualized planning in hafejira jada karorri inuma wagga walakka yokananchi sami annual ra debe gara kurmanat rayu debe gara jiatti inuma amma gara torban torbani tuguya guyati hali bay iwanji jirama jiru fichu sanifu hala charra umumus yokan rakole mudatan sana yadake sagalchani hoji tibobani buafi duraf karor yero yerut likese debeme lalame sirrit tiyefonu tikename lafaka ame karor mo ofaton tenimo hoji tijirunimo baye muftesaichu ega namni barumsa guddarra argete jedeen abdadda yokesto jetan milkaun indandama yero jin tarkan fechu das wantayfi ega yero kana ya dengeru gufu wona kamakami nemamudachu dendaw mutanno qabden ras katani namutni karora bafatani strategy scope fatani oji egelu akaya denittimu milkaun isun nimulata yero sana abdi kutachu tudufa ega wan yadani alauf basani midamo brafuf satlun jirakkadun fa sakada batastu malani ku wan tayfi gufu wona kamakami namo mudatu sana mo kamittin jifachu ndandama kesuma karora lafakayun yokanachi stra tarsimo wi bafachun ero baye inu madandama enne guddangaru rawachu rabuda akon guddan mutannon addunya ratti sagar sujarmiya magur gudda lalchise namad umfa silalchise wayade karor fachu yokanachi tarsumo bafachun namni bayen jarmiyan bayen bafata eye garu namni bayen mo itumayu yadu karoru mabachu yumbeku ada karor fachu beku ada tarsimo qiyafate lafakachu beku enne guddan garu rakon guddan jarmias namad umfas mudatu yero baye hojit jijiru jarmian baye namni baye karora babareda yadas qaba waraqaras kayejira garu hojit jijifu ada wa rawochu hojira olchu kesuma akabiye kenyati baye rakon guddada mati baye kesas adan itti guddannefi aadan maati kesatti itti jiraannesun sanumatu raqeet jarmiya biraga sanumu raqeet jireenyi itti gaafatamu maan yeroo namatti kennamu hoji sana bakkaan ga'uu dhabuun aaduma sana qabatee dhufa inni guddaan rakkoo ilaalchaati ilaalcha keessatti faayidaa karoora sirriitti baafachuu karoora lafa bu'uu danda'u tarsiimoo sirriitti kayo ergama jarmia yokanachi ergama nama kayo nama sana bakkangau bafachuf ittuma yadun yaduma kesegal kayachu ninju ilalchu mayachur mal nikan imbeku nikan immo faida mal faida qaba kanjerun akasalpat lale rakko akasi ilalchatu jira rakko wahu bachu abu rakko tiye fachu abu focus de tawu abu tu jira akuma durit hojin tokko kana jireenyi tokko akuma wor aloni durda barsetti numa jiraatama numa hojjetama jedu yaada dubatti hafa yokanachi yaada yero amma wajji walin simne sanan qabame dagate ekande mu bayeda barriku garu bar akasumatti jiraachu danda'ani darbani miti jireenyi akka jarmiyaattis akka dhuunfaattis jireenyi dorgommii ta'eera. Amma fakkeenyaaf namarratti waan baay'eetu dorgoma. Namarratti addunyaan hin dorgomti. Keessumaa amma jireenya afuura hojii wal qabsiifnu yoo ilaalle karoora ittiin akka itti macaafa qo'annu akka itti kadhannu
akati jireenya fuura keenya kunuunsine guddifannu yoo jiraanne nurratti kan dorgomu addunyaan waan baay'ee qabdi. Waaqayyoos immoo nu barbaada. Kanaaf karoora malee jiraachuun akka malee jireenya qisaasamaa jiraachuudha. Kan biraa baafatanii hojiirra oolchuun rakkoon guddaan jiru sirriitti qalbeeffachuu dhabu, siirees ta'uu dadhabu. Namni jireenya keessattis haa ta'u hojii itti gaafatamummaa kenname hojii jaarmee adda addaa keessatti namni baay'een siirees miti. Xiyyeeffannootti kennuu danda'u. Rakkoon guddaan kana malee namni dandeettii qaba. Qabeenyaan tarsiimoo sana yookaan achi karoora sana lafa buusuu danda'u sunuma jira. Qabeenyaan uumamaa jira. Dandeettiin waaqni namaa kenne dandeettii namni baay'ee barates jira. Garuu xiyyeeffatanii dhimmamanii hojiitti jijjiiruun keessumaa dhaloota ammaa kana keessatti rakkoo guddaa. Kun jaarmiyaa baay'ees miidhee jira. Jireenya namaa baay'ees miidhee jira jechuun hin danda'amu. Egaa kanaaf namoonni dargaggoonni nu dhaggeeffatu carraa kanaanii ola deemtootanii kan baratan, kan daldalan, kan tajaajilan maatiinis waa hedduu qaama hawaasaa hunda jechuun ni danda'a. Nu daawwataaru sa'aatii kanatti waan ta'eefi yoo maal godhedha dhalli namaa akka namaatti gargaarsi uumaa akkuma jirutti ta'e yeroo fayyadamuu ta'uu danda'a, karoora baafachuu ta'uu danda'a, maaliyyuu yoo maal ta'edha kan inni milkaa'uu danda'u. Egaa inni guddaan sila xiqqoo tuqeen ture. Ilaalcha ofii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Akkatti waa ilaalaa jiru dhaloonni kun ilaalu qaba. Ilaalchi baay'een sooshaal miidiyaadhaan akka malee ta'ee jira. Akkaataa fakkeenyaaf Waaqayyoos barbaadu, maatiin barbaadu, biyyi barbaadu ilaaluu dadhabuutu jira. Waan adda addaa duukaa bu'uudhaan xiyyeeffannoon gara adda addaatti tamsa'u, jireenyaaf dhimmamuu dhabuu akkuma salphaatti maal jedhama haala mijaawaa keessatti comfort zoonii keessa jiraatanii darbuu kan jedhu ilaalcha taanetu sammuu dhalootaa keessa galee jira. Kanaaf dhaloon ilaalcha isaa ilaaluu qaba. Deebi'ee ilaalchu. Tokko rakkoo kan ilaalchaati jedhee yaada. Lammaffaa waa'ee hojiiti. Aadaa hojii. Aadaan hojii baay'ee rakkisaa ta'a jira amma akka nu hubatutti. Bakka hojiittis nagarra. Naannoo jiraannu keessattis nagarra. Anis maatiin qaba. Dhaloonni wal keessa jiraata. Dhaloonni waa walitti dabarsa. Gaarii isaa ta'uu kan gaarii hin ta'in. Rakkoon guddaan aadaan hojii baay'ee dadhabaadha. Waa lama, waa sadi asirratti kan kaasuu barbaadu. Tokko hojii hojjechuu kan jiru namni baay'ee hojii sirriitti itti bu'ee hojjechuu, dhaloonni itti bu'ee hojjechuu kan jedhu amma mul'achaa hin jiru. Hojiin garuu akkuma waaqni ilmi namaa hojjetee kan jiraatu abboomee jira. Caafatama qulqulluu keessaa yoo ilaallu amantoota warra kaanii keessas amantii warra kaanii keessas jira jedhee yaada. Iddoo dhaaba Eden keessattillee Addaamii fi Hawaaniin otoo cubbuutti hin kufin dura kana kunuunsa, kana tolcha jedhe abboome hojjedhaa jechuudha. Hojjechuun abboommii waaqaatis. Namni hojjetee jiraachuuf kan inni kalaqame. Tokko kana hojjechuun akka oopshinii yookaan achi akka filannoo miti. Filannoon qabu hojjechuun dirqama. Hojii jaallachuun hojii kamiyyuu jechuudha. Hojii gadaanaas kan jedhamu hojiin gadaanaan hin jiru. Hojiin hojiiuma. Kanaaf tokko hojjechuudha. Lammaffaa hojii qulqullina qabu hojjechuu barbaachisaadha. Hojii qulqullina qabu yoo jennu hojii ogummaadhaan deeggarame. Hojii beekumsaan deeggarame. Hojii muuxannoodhaan deeggarame ta'uu qaba. Hojiin bara ammaa kun hojii bara teknoolojiiti. Waa'ee teknoolojii, waa'ee dijitaal kana sirriitti beekanii addunyaan eessa geessa jedhanii hojii uumuu haala danda'amutti hojii immoo madeessanii hojjechuu, qulqullinaan hojjechuu kan jedhu excellence kan jedhamu. Yookaan achi dorgomaa ta'uu hin danda'u dhaloonni kun. Warra sirriitti xiyyeeffatee siirees ta'ee hojjetutu waan hundumaa qabachuuf jira jechuudha. Keessumaa yeroo ammaa kana
biyya Itoophiyaa dinagdee yaade hojii dinagdee yookaan hojii daldalaa banaa gootee jirti. Dhaloonni as jiru kun hojii qulqullinaan, hojii si'oominaan yoo hojjechuu baate jiraachuu hin danda'u. Galii argachuu hin danda'u. Warri maatii qabu maatii isaa bulfachuu hin danda'u. Kanaafuu tokko hojii qulqullinaan xiyyeeffatanii hojjechuun barbaachisaadha. Sadaffaa hojii wal qabsiisee hojii uummataa fi biyya gidduu galeessa godhe. Hojii dhuunfuma qofa yookaan hojii karaa gabaabaatti galanii dhuunfaa ofiif qofaa hojjetu hin ta'in hojii uummata gidduu galeessa godhatee hojii biyya guddisuu danda'u yoo hojjetan hojiin itti fufiinsa qabaachuu danda'a. Kanaafuu dhaloonni kun aadaa hojii fooyyeffachuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo gorsa warra hojjetanii muuxannoo hojii waan adda addaa keessatti darbanii dhaga'uun baay'ee barbaachisaadha. Muuxannoo fudhachuun gorsa fudhachuun barbaachisaadha jira yaada. Galatoomaa yaada bilchaataan kaastanii gara dhumaatti fidaan jira. Namoonni immoo dhuunfaa isaaniin dhaabbilee xiqqaarraa aga guddaatti hundeeffachuu fedhu. Akkuma baankiin hojii gamtaa yaadisuun ka'ee garee ta'een immoo hundaa'ee jabaatee dhaabbilee gurguddaa akkasiis kan hundeeffachuu barbaadaniin jiraatu waan ta'eefi warra kanaanuu maal jettu? Maal gochuu qabu? Maal turraati eegama? Egaa akkuma dura kaafnetti dhaabbileen baay'ee dhaabbatanii jiru. Baay'ees milkaa'anii jiru. Kan milkaa'inis jiru. Dhaaba tokko dhaabuudhaaf yaada ergama kaayyee of keessaa qabaachuun barbaachisaadha. Inni guddaan jaarmiyaa kan dhaabsisuu danda'u kaayyoodha. Kaayyoon sun immoo kaayyoo namoota baay'ee biyyaaf dhiibbaa gaarii uumu ta'uu qaba. Yoo akkas ta'e kaayyootu nama humneessa waan ta'eef dhaabuus hin danda'ama. Dhaabaniis akka inni milkaawwachuu hin danda'ama. Kanaafuu namni tokko maaliifanii jiraadhaa? Maaliifanii lafa kanarra jiraadhaa? Kaayyoo itti lafa kanarra jiraatu hubatee waan waaqa isa keessa kaa'e yookaan immoo dandeettii uumamaan keessa jiru barnootaan argate sanas of keessatti yoo ilaale dandeettii sanaan kaayyoo yaada yookaan achii dheebuu xiiqii isa keessa jiru sanaan waan hojjechuu barbaadu fi waan milkeessuu barbaadu yaadu sana gara waraqataatti yookaan achi gara karooraatti fidee erga kalaqee erga laalee booda gara hojii seenuun yeroo amma seenamu dhuunfaatti hojjedhamoo nama faana yoo hojjedhe jedhee gara sanatti seenuun barbaachisaadha. Yaada akkasii namni of keessaa qabu maal jedhama bireevilii ija jabinaan sodaa malee hojiitti seenuu qaba, dhaabuu qaba. Sanaaf immoo tumsa har'a carraa baay'eetu jira. Tumsa adda addaa amma fakkeenyaaf namni yeroo baay'ee maaliif biizinasii keessa hin galtu, maaliif hojii keessa hin galtu yoo jedhame ani maallaqa hin qabu jedha. Garuu maallaqa miti murteessaan seenaa addunyaa keessatti biyyoota guddatanis namoota addunyaa irratti amma qabeenya guddaa qaqqaban qabeenya maallaqaa miti kan isaan jalqabsiisas isaan guddisas yaada. Yaadaa fi kaayyoodha. Kaayyoon yaadni jiraannaan maallaqni dhabamu. Har'a faayinaansiin jaarmiyaan faayinaansii jiraa. Namoonni maallaqa immoo qabaatanii yaada immoo hin qabne walitti dhufuun hin danda'ama. Kanaafuu sodaa fi shakkii keessaa ba'ee namni yaada qabaannaan yaada sana ija jabaatee bireevilii hojiitti galuuf murteeffatee ka'uuma qaba. Kanaafuu yoo akkas godhee hojiittis galuu hin danda'ama. Ogummaadhaan gorsa ogeessaa yookaan achi ogeessa bituun hin danda'ama amma jechuun beekumsa bituun hin danda'ama. Waliin hojjechuunis hin danda'ama, bituunis hin danda'ama. Kanaafuu hojiin immoo kan hojjetamuu qabu, jaarmiyaan kan dhaabbachuu qabu, kan gaggeeffamuu qabu ogummaatiin ta'uu qaba, beekumsaan ta'uu qaba. Haala sanaan kan hin qabne immoo ofitti fidee hojiitti galuu dhaabuus deemsisuu hin danda'ama. Egaa haa ta'u obbo Ballaxa Waaq Beekaa waan gurguddaa waan bilchaataa nuu kaastanii muuxannoo dheeraas nama qabdanidha. Addunyaa
hojii keessatti turtii bareedaadha kan nuyi waliitiin qabaanne tariitii akka baankii hojii gamtaa Oromiyaatti isa ta'u akka dhuunfaa keessanitti nama muuxannoo guddaa akkasii qabdanna waan ta'eefi maal yaaddu maal eegnu uummata kanaafi akka dhuunfaattis akka dhaabbataattis maaltu jira? Ani yeroo baay'ee kan maal jedhama akka keessa ofii kan jiru kan hawwitu jiraame yeroo hundumaa kan hojjechuu barbaaddu hojii uumuu yookaan jaarmiyaa interpreneurship kan jedhamu kana hojii yookaan jaarmiyaa waa dhalootaaf biyyaaf hojjetu dhaabuu fi warra dhaban tumsuu natti tola. Kanaaf ammaa muuxannoo kanaan dura qabus ammas haala amma keessa jiruun jaarmiyaalee keessumaa abbummaa fi abbummaa uummataa fi uummata jiruuf jireenya uummataa fooyyessuuf kaayyeffatee ka'ee muuxannoon qabuun amma ammaatti jiruuf jireenya keessatti hojii keessatti waan hin baradheen deeggaruun barbaada. Isaan bira dhaabachuudhaan gaggeessummaa keessatti isaa ta'u haala kunuunsa adda addaa isaa ta'u gorsa adda addaa kennuudhaan bira dhaabbachuun barbaada. Amma jaarmiyaaleen keessumaa carraa baay'eetu jira. Infaakt chaaleenjii baay'eenis hin jira. Inni guddaan hojii jechuun rakkoo hiikuudha jedhama jechi jira. Hojii jechuun rakkoo hiikuudha jedhama. Uummanni keenya immoo biyyi kun immoo rakkoo baay'ee qabdi. Jaarmiyaalee rakkoo hiikuu danda'an, hojiilee rakkoo hiikuu danda'an, warra haaraa dhaabuus barbaadu wajjin hojjechuuf, warra dhaabee jiru immoo itti fufiinsa akka qabaatuuf akka milkaa'in jedhu keessatti ga'ee kutabachuun barbaada. Kan biraan inni guddaan immoo dhaloota qaruu keessatti. Dhaloonni keessumaa yeroo baay'ee akkaadaamiksii qofa laala. Namni garuu dhaloonni keessumaa yeroo ammaa kana garuu akkaadaamiksii qofaa miti. Nama guutuu kan ta'u xiilsammuudhaan bilchaachuu qaba. Miira keessaatiin jabaachuu qaba. Inni guddaan immoo jireenya hafuuraa, waaqa sodaachuu, akkaataa dubbii waaqaatti jiraachuu fi duudhaa uummataatiin pirinsipiliidhaan jiraachuu akka danda'uuf karaa adda addaa leenjii kennuudhaan, gorsa kennuudhaanis bara hafe keessatti hojjechuun barbaada. Waaqayyoo sinaa milkeessoo baay'ee mul'ata guddaadha. Waan jaallatamudha. Karaa hundumaa milkaa jenna. Dhumarratti egaa yoo dhaamsa kun hafeera waan jettan tarii waan isin hin gaafanne ta'uu mala. Isin immoo ergaa dhaloota kanaafis hawaasa saba kana afaan kana dhaga'uufis qabdanii nu dabarsaa. Inni guddaan yeroo dura kaaseen tureen hiikkaan jireenyaa anaafuu kan gale erga yuunivarsiitii fixee hojii jalqabee maal ta'e miti. Hiikkaan jireenyaa ergani waaqayyoon beekee ergani kiristoosiin beeketi isuma dhugaa dubbachuu. Isa dura waa maaliif akka jiraatuu fi eessa akka deemaa jiru naan galu ture. Kanaafuu jireenya jechuun waaqayyoon beekanii, waaqayyoon sodaatanii, amanamummaa fi tattaaffiidhaan hojjechaa jiraachuu jechuudha. Macaafuma qulqulluu keessatti fakkeenya keessatti namni aguur jedhamu amma lafa kanarra jirutti waan lama siin kadhadhaa jedhe. Inni tokko dubbii waa'ee hin baafneef dubbii sobaa natti fageessiidha. Inni lammaffaan garuu dureessas yookaan achi hiyyeessas nan taasisiinii jedha. Hiyyummaanis gadheedha. Quufuunis gadheedha. Kanaafuu jireenya buddeenarraa borii naa kennii jedha. Middle income akka warri jedhamu kana. Kanaaf namni maaliif akka lafarra jiraatu dhaloonni kun beekee inni guddaan waaqayyoon beekee sodaatee jiraachuu soonaaf duudhaa uummataa gaggaarii ta'an eegale isattiin jiraachuu. Kan biraa akkuma amma ka'e kana jireenya
أوفيس دنداني أمتافيس حفو دندو حجتاني جراتشو إيو مانيس غريدا يوار غتانيس قساتشو دندو أما يرو باية بانكين توقو قسان دو ركان يجابيس قساتاني وان بواق أبيس وان أمتافيات وان بيفيات وان ألو تبرات الدربو سناف هوجي بواق أبيس را productive تأير أول توران تسقباني هوجي هر أرغدير جلني كساسو تنتين قسات توران هوجي غاري برات الدربو ران ألو تاف واد برسو ور رواغو ما چنتاني أوفيس جراتشا أمتافيس غو ما اچا أكا جراتان كان جيچون برباد إباو مانيس انتو هوجي جالتشون برباچسا يو أرغتانيس تسقباني قساتاني هوجي وجيچا دالو تافوا غوماچاني كدربانيف وانن في كونفيكتد بيكي وفي كوف أكجنو تقبونا دالو نيتو هوجي راول چنت تولا غلطو مول فادا غيرو كيسني بايك علي تنولاتني بوداسين كباجنا ከኮፒ ሳኮፒ ካናት ሰከ ቲቪ ማተስ ኡልፋዳ ስኒን ጀቹ ጃለና ኡሪን ከሰነፌ አይ ቢፈሙ ዋን ያደን እንዱማቲ ምልካ ነው ገለቶማ ገለቶማ ስንስ ካዳ እጋን ከበጀምቶታ ዳውቶታ ቲቪ ማ ከኑርዶፋቲ ቱርተኒ ኮፒ ከሱማ ሞአቲ ኮፒ ከሱማ ሞአቲን ጉያራጋ ከሱማ ኮራ ዋጉዳ ከሲን በረተን አከሲን ጉማተኑ ማ ሸኪ ተኮሌ ህንቀቡ ከሱማን ኮራ ኦቦ በለጣ ዋቅ በካደ ከኒሳን ቱረኒ ጋ ዳይሬክተር ከሮሮሊ ግራፊ ሆርዶፊ ራዊፊ استراتيجي تي بانكي هوجي غمتا اوروميات تي جچودا تورتي سان ولين تاسسني كانان غولبني تي جرا توربيام مو كيسوم ما برو قبديت كانين نياتو ساول فكاتاتي غمو غما كاميراتين سينالمي في ناتنايل بونجادا كان ولين تورني كوبي سان كوبي تشاني فريم ملكاموتين توري كوبي لي تي في موافن برولين تورتي غاري